ummato so dhukkuba garaa qabu jedhee callisee obsaan dabarsu maaliif emotionii taate hagawam callimnaatli ummata kana bar gortaa keessa jettu namni akka kiyya wallahi asli yoon argite halkan laayivi kana bulle namool arrabs kana taa num barbaachisu jedheetan xiiqii keessa galeetini malee wallahi ummata kana jibbaa nama tokko irraan qaban jibbaa nama tokko eenyumtu naaf ayye xiiqii keessa galtee waan isaan nu arrabsanii waan isaan gootota keenya gara galchite yeroo xiiqii san keessa baatee teettee laaltu nama du'e qabrii baaftee gaggaragalchuu kanaaf mee daqiiqaa shan itti yaadi sitti dhagayama gaabbita akkamitti janaaza silaa rahmata kadhachuuf hin malu gaggaragalchee jettee wal sitti dhagamu jira isuma dhugaa rabbii naman sodaatee sitti dhagamu baraan osoo isa gaggalan galchin suuraa akkattiin kaa'ee bara osoo isa gaggalan galchin an Jawaar Mahammadii fi wallahi no mal aduma qabri sanam Jawaar Mahammadii fi abbaa Jifaar akka jakootitti ilaala garuu warra koomanti yajimmaa liji aggaaroo liji maaliyyoo liji kana jedhu kanaaf an sodaafi miti abbaan beete yoo dawwaltes waan beete gootes sooma tokko nama godhuu hin danda'an laa kijiba beekamittu wanni jechuu akka isaa dhaaduu kan nama bara gaafiyaan si gaafadhu deebisi wayin siin jedhe namaami nami nama sodaatu hin jiru rabbiin qofa sodaadhu ati amma abbaa Jifaar gaggara galchitee akkasii arrabsuu saniif xiqqoo yoo kophaa kee yaaddu akkamitti nama du'e nama guddaa nama qabrii barso sirri akkana godhe sitti dhagaame nan beeka bara nu osoo beekun hojjadhe bara osoo beekun hojjadhe sanu akkuma madaanu qabnu jarrilee arma muraanolee mililik baga simmure gootummaadhaan simmure haloo sin baafate nuun jedhanii bara amma na dhagaye sirrii miti eegaa amante galatoom sirrii ta'u dhabu eegaa amante ila dhageeffadha sitti hima fakkeenyaaf an amma kaayiroo keessa jira osoo an kaayiroo keessa jiru sigale osoo amma dhalataan ganda isaanii tokko jabaa ganda kiyyaa tokko suuraa gaggara galchee irraa ta'e wallahi yookiin lubbuutii yookiin lubbuu isaati tokkoof irratti wanni isin godhuu qabdan ganda keetii maa hin quuqamini miti ganda keetii quuqamta taanan bakka jirtutti roorroo ganda keetii dhoowwuu danda'uudha qaba isa na argaa namni baay'een na halaaluu kanaa miti sigale takka jedha lammata hamma feete aari hammuma feete namni fedhe si hamiidhu suuraa jiran alwaaqoo guututii miti rabbi isaanii haa araaramu suuraa arsii gaafa awwalaatirraa du'e hundaa garaatti du'e yoo fedhan qotanii gaggargalchuu miti boolla hayaasan dandeettan nama akkas godhu san ajjeesu isuma sitti maan laal ganda keetiif lolinii miti namallee wali lolinii miti ana biratti nama walloluun gandaan walloluun noomaa tar halaala ana biratti wal arrabsuun kitaabni kiyya dhoogu sii gale dhageeffadha garuu wanni anama isinitti dhaammadhu nama du'ee qabrii jiru dandeettan rahmata rabbii kadhaafi waan inni keessa jiru koo isin hin beeytani dadhabdan immootu akka carraa miila keessa galtanii yoo waa jettanillee suuraa nama du'een fayyadamina isin lamaan dhagaa jirtanii dhaamsa kiyya kun ka obbolummaati ka obboleessa keessan hangafa nama arrabsaa turee tokko sii gale kitaaba rabbiitti irraa sitti himaan jiru sirrii miti nama sitti rifata rabbi si dallana dhagaamu kan sirrifata namoonni kun nama gurguddaa nama amantii islaamaa qaban hayyoota oromooti osoo namni qalbii qulqulluu tokko kichuucitti adagaan konkolaataa si haa fuudhu siin jedhe wallaahi hin fuudhamtan ani amma yeroo baay'ee maaliif waan arrabsutti milkaaya beeytaa nama rifachiisu nama aarsa malee onnee naman cabsu waan onnee namaa cabsu hin godhina haga feete ganda kee jaaladhu ila waan nama aarsu dalagi ila nama aarsuu fi qalbii namaa cabsuu waan biraati qeerroo fi muzeena dhagaa jirtanii sirriitti nagaan ila nama aarsuuf qalbii namaa cabsuu gara ulumaa meeqa sirrifata hoo jara kana gaggara galchisan isin manguddoo oromoo haawwota teessan meeqa isin rifata jarri kun warra akka oromoottis oromoof aarsaa ta'ani warra akka amantiittis amantiif aarsaa ta'an sii galee ila nama aarsuun anamma jimmaan guutuu hin aarsaa jedhe afaan takkaan aarsa wallaahi ani gaafa raayyaa maali kennu hiriyyaan raayyaa abbaa maccaa sun kaamilii sina kaamilii miti kun dheeraan sun an gaafa raayyaan faanatti bilbilantu jira nama aarsurra gaafa ganda kennallee qabu gaafa shayni hundinatti bilbilu jira ganda namaa yoo qabe waan xiqqoon kibriita itti qabdee akka namni guddaan dhufee miila kee intalatti imaan intalatti talaa
Biloo godhaati ilaalan talatti Komentiin dubbisanii dhagahi. Waan alfiin jiraa jiru dhagahi. Komentiin ilaalin. Wasakii tana taaqubee takkaa barreessitee mee dullatti hin bangaanne Asna laali. Asna laali. Komentiin ilaalin waan alfiin jiraa jiru aslaan. Komentiin ilaalin. Ilaalin komentii. Goonni komentii ilaalu bar. Anu amma komentii takka dubbisee hin jiru. Digalee. Amma ati fuula duratti yoo goota akka Dr. Asli kana fa'aa ta'uu barbaadde komentii ilaalin. Digalee. Atillee yoo akka abiyyi keessaniititti biyya bulchuu barbaadde komentiin dubbisin. Eenyu jabbilee lamaan arsiitiif jimmaatan sitti maara ijoolletti qolee kuni jechuudha. An amma dhaamsa obbolummaa dhaamsa obboleessa keessa rangafa kayoo nama arrabsu uf keessa nama fincoofsisaa ture tokko isinitti dhaamaara isinii gala. Abbaa feetanitti aara. Ganda keessanii abukaatoo taya rakkoo mi ana biratti halaalaa isinii jedheera. Atillee halkanii guyyaa jimmaan bakka bu'e arsii arrabsi rakkoo miti. Atillee halkanii guyyaa arsii bakka bu'e jimmaan arrabsi rakkoo miti ana biratti rakkoo miti maaliif fanii itti goran nama wal arrabsu natti tola dhaqee. Garuu wanni badaan yoo dhuguma sammuu qabaattanii nama aarsuu yaalaa malee onnee qalbii namaa cabsina. Qalbiin namaa sitti cabnaan jechuudha kufantaane kun. Wallaahi kufantaane kun. Inkaatu lafa. Mee amma fakkeenyaaf namni akka anaa feesbuuk kana gubbatti nama arrabsan jiru. Idris kootu bani viidiyoo baalageen waan balleesse beeytan itti bar. Ijaan sitti aslaan. Wallah ana bata kawata adlila sikaba jala warra koomatti tikaaltota waa takka Suudaanii qubee barreessee fi dubbisu kana waa takka. Komentiin dubbisini. Komentiin dubbisini dhagaye. Mucaa wixuuti hin jedhin dhageeffadhu. Komentii irraa maal gootaan ana arrabsaa jiran. Kana booda yeroo jimmaaf qabsooftu suuraa mililikuumaan taane gaggaran galchiin. Muzee dhagaa jirta? Idilii tatillee ganda feetii walloli qoy dhaamsa gabaabaa kun amma. Ganda ammaa walloltaa miti borullee namni deebi'eetuma wallola. Suuraa nama ganda itti aartee nama bakka kanarraa hafe nama asirraa hafe bar nama bakka kanarraa hafe jira fidaa jedhiin abdii moo'een abdii qayra moomaa dhiibbaa jedhan tokko fidaa jedhiin ka waan kana eegan. Asli mucaa kana muzee kana jechuun arra waan itti seenan hin beeku malee namni dubbii baxaabbataa isa dura waan kana eegale jira isa fidaa jedhiin ka kana dura waan kana eegale jira isa fidaa jedhiin. Doboche moon kayyoo takka jedhu. Muzeen arda eegale malee ka isa dura waan kana eegale jira fidaa jedhiin. Muzee Kaleef dheengate si jiru jira. Mana isaa dhagee jennaanin. Mana isaa dhagee jennaanin deebi jedhee na baasu. Ka isa dura eegalee jiraafiti. Jara kanaa miti mucaa miti. Fidaaka. Onarraa jambaree. Bilbila isaatti bilbilaa jedhin. Kanuutiin na dammaqsiise qeerroo Idriis wallaahi laazim situna eegalchiisa. No wallaahi muzee. Muzee dhaggeeffatu tokko jiraati. Laal osoo laayivii jiru laayivii waa'ee kanaa. Oyaa kaa afaan Kun hojii beekati saayiba isaati itti bilbili fiti jedhin.